وصحبه أجمعين. كليس تفسير سورة الناس تمره أم سورة الفلق. فلق والنجم أيها الأحبة الكرام، وأنت أدان روحي وهيتي وأنا أدان بنمي أدان روحي سنين فلق يعني يوم ganama dukkana keessan achi gara bahaa kanaan biiftuu kanaan yoo lafti ifte sii galee falaqa subxu sii gala infalaqa fajriin achiin dhoohee bariin dhoohee jedhan addaan dukkanti addaan saaqamtee ifaan ifuusan yeroo ati waa facaafte fireen sun bahuudhaaf baqayxee addaan dhootee fireen sun ol baati. Yoo fireen killeen addaan baqayxillee addaan dhootee jedhaniin. Suuraan kun waan akkasii dubbatti. Kanaaf suuratul falaq jedhaniin. Suuraa dhoohinsaatii jechuudha. Isin suuraa Makkaati. Suuraa Makkaa suuraa Madiinaa jechuun maal waan jiru insha Allah ka dubbannu taana eegasii bi'iznillah subhaanahu wa ta'ala. Akkuma suuratu naasi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa kana keessatti sharrii irraa maganfadhuu je'eeti nabii isaatii fi akkasumallee warra itti amanillee ajajee jechuu. Suuraan tun akkas waan hamtuu irraa maganfachuudha. هذه مقاصدها. Rabbiin tika barbaaduu, Rabbiin eeggamuu, Rabbitti maganfachuu sharrii hundarraa waan jedhu. آية بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل jedhi أعوذ ni maganfadha jedhi برب الفلق Rabbii dhoohinsaatitti برب Rabbii الفلق dhoohuu isatti maganfadha. Akkana jechuun wanni dhoohaa akkuma reefuu dubbanne waan akka bariitii fi akkasumallee waan akka firaa waan akka fireef killeeti. Rabbii barii ganamaa jechuudha. Rabbii barii ganamaa kan akka ganamni sun dhufee bari'u godhe. Akkasumallee Rabbii fireen akka addaan dhootee addaan baqayxee biqiltu godhe jechuu dubbiin keessi akkas. قل jedhi أعوذ ni maganfadha yookaan ni maganfadha برب الفلق Rabbii dhoohuutitti barii ganama dhoohee achiin ifu killee fi firee addaan yeroo biqiltu addaan dhootu Rabbii saniititti maganfadha jedhi. Wanni irraa maganfatu من شر ما خلق من شر hamtuu ما خلق waan inni uumeetirraa. من jechuun bar irraa jechuu من شر hamtuu irraa hamtuu san ما خلق waan inni uumee من شر hamtuu ما waan خلق inni uumeetirraa. Ee waa hunda Rabbitu uume, waa hunda Rabbitu uume, sharrii waa hundaatirraa maganfadhuu jecha dubbiin keessi من شر ما خلق hamtuu waan inni uumee jechuun uumee hundarraa jechuu. Sharrii namaa haa ta'u, ka shayxaanaa haa ta'u, ka insii jinnii sigalam sharri ta'e haa ta'u, sharrii tanteellee nabii Rabbii صلى الله عليه وسلم أعوذ بك من شر نفسي jechuu nu barsiisan. Sharrii nafsee tiyyaatirraa ni maganfadha jechuu. ومن شر الشيطان وشركه sharrii shayxaanaatii fi shirkii shayxaanaa illee irraa maganfadha ka jedhu du'aa akkasii nu barsiisan. Yeroo khuxbaa je'anillee wanacuudhu billaahi min shuruuri anfusinaa je'an. Wanacuudhu billaahi, Rabbitti maganfanna, min shuruuri anfusinaa, badiiwwan hammeenya, anfusinaa, lubbuulee teennaa irraa. Kanaafuu sharrii lubbuu ofiillee irraa maganfatta. Sharrii sheyxaanallee, sharrii akkasumallee ammoo hundumaa jechuudha. Kanaafuu min sharri, sharrii, maa, waani, khalaqa, inni uumeetirra. Ammallee wa min sharri, akkasumallee hamtuu, ghaasiqin, dukkanaatirra, idhaa waqaba, hogga inni golgolaahe. Ee, wayta amma lafti dhiitee halkan dhufu kana beeyta, sheyxaan illeen hoggas yaatii jee Rasuulli himan sallallahu alayhi wasallam. Kanaafuu yeroo aduun gasseentu yaa ijoollee gad hin dhiisinaa, yeroo sheyxaanni faan olii gadi yaatu ijoollee gad hin dhiisinaa jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Takka jedhi. Ammallee wanni gara garaa, bineensonni guyyaa hin jirre halkan yaatin beeytanis. Diinni illee halkan deema. Wanti waan hin beeyne, shiftaan gara garaa, hattuun halkan deemti. Namni waa balleessu halkan deema. Shayxaan illee halkan yaati. Waraabessarraa jalqabi wanni sharrii qabaa hundi, bineeyyotiinoo halkan olii gadi yaati. Kanaafuu wamin sharrii, akkasumallee hamtuu, ghaasiqin, dukkanaa irraa, halkanii irraa, idhaa waqaba, hogga inni golgolaahe, idhaa, waytaa, waqaba, golgolaahe jechuu, ka inni sirritti dukkanaahe, sharrii yeroo saniillee irraa maganfadhaa jedhi. Takka jedhi. ومن شر النفاثات, akkasumallee ومن شر, sharrii, النفاثات, nafsee yookaa lubbuu afuuftuurra, في العقد, hidhaawwan keessatti. Nafsee fokkattuu jechuun nafsee falfaltuu. Warri waa falfalu yeroo sihirii falfala hojjetu waa hidhanii, waa waliin maranii, keessa kakkaa'anii itti tufan. Sii galee? Waan akkasii irraa maganfadhuu jeen. Yookaan immoo ومن شر, sharrii, النفاثات, falfaltuuwwan dubartii, النفاثات, tuftuu kan taate, afuuftuu kan taate, falfaltuuwwan dubartii sun, في العقد, hidhaawwan keessatti, guduunfaalee keessatti. Waa guduunfa, waa falfalli kun beektu, أعوذ بالله, waa rifeensa namaati, maalii maalii, waan arga walitti godhanii hidhanii guduunfanii walitti waa godhan. Shayxaan argitee am ee waan sanirraa maganfadha jedhi jechuu bar. ومن شر, akkasumallee hamtuu, النفاثات, lubbuuwwan afuuftuu taate, lubbuu falfaltuu dhiiraa haa taatu, tan dubartii haa taatu, النفاثات, lubbuu afuuftuu taate, في العقد, guduunfawwan keessatti. Yookaan immoo ومن شر, hamtuu, النفاثات, falfaltuuwwan dubartii, shamarranii, ginnoota jettee, nadhoowwan jettee, afaan Oromooti miire, النفاثات, ee dubartoonni falfaltoonni suni, النفاثات, afuuftuuwwan kan taate, في العقد, guduunfawwan keessatti. Warra wayta waa falfalu guduunfaa hedduu guduunfee itti waa tuttufee waa falfalu sanirraa maganfadhee jedhi. Amma biyya keenya faa falfalli akkama hammaate. Warri paastarii jedhan kun, warri qeysii jedhan kun, qaalluun jedhantuun falfaltu martisi. Maa yeroo hagam warri mootummaatuu qabaa oolaa bar. Qaalluun kun koofiyaa kaatee waa falfala. Qeeysiin kun waan gurraacha kaatee lukkuu gurraatti olii gad deemee waa falfala. Hantuutan olii gad deema. Maal abboo? Mootummaa kana falfaluuf mootummaa Islaamati ka Oromooti. Amma sii galaa? Maal? Biyya tana falfaluuf. San qofaa miti falfalli amma biyya keessa babal'atee akka ajaa'ibaa kanatti warruma waan kana niyyatee gabayaa dhaqee mallaqa nyaatu jira. Sii galaa? Tokkoma dhaqeetii intala wayii jaaladhe mee jedhaan. Birrii hagasii naa kenni. Akkasiin si jaalattu godha. Waytuma san jinni walii galee waa falfala hojjatee intaltummaan gurbaa shayxaan ati waan hin beeyne jala kaate gaaf kaan jaaladhe jettee. Sii galaa? Yookaa ammoo nama lama addaan baasan haadha warraatiif abbaa warraa ka wal jaalattu hoo addaan baasan falfalaan jechu. Yookiin magaalaa falfalan. Karaa falfalan, bishaan falfalan, na'uudhu billaah. Waan kana hundaa irraa maganfachuu qabnaa jechuudha. Suuraa kanniin qaraanee. ومن شر النفاثات ومن شر hamtuu النفاثات isiiwwan afuuftuu taaterraa yookaan tuftuu taaterraa si galee fil cuqadi hidhaawwan keessatti guduunfawwan keessatti waa guduunfanii godhanii itti waa tufan jechuudha. Akkasumallee wamin sharri haasid wamin sharri hamtuu akkasumallee hamtuu haasidin waan nya'aatirraa isa waanyuutirraa jechuudha nama waa waanyu hin beektan haasida ka yoo rabbiin waa sii kenne dadhabu yoo namni bareede hin dadhaba si galaam yoo inni qabeenya qabaate hin dadhaba yoo inni waa beeke hin dadhaba yoo inni waa barate hin dadhaba yoo inni fayyaa qabaate hin dadhaba yoo namni wal jaallate hin dadhaba rabbummaa maaliif kennaaf jedha namalee namni tokko argachuu hin qabu ni'imaa rabbiin namaa kenne kana qalbiin isaa hin dandeettu hin dhiphatti si galee Budaallee jechuun achumaanuu bara. Sigala wa min sharri haasidin hamtuu haasidin waan nya'aatirra isaa waanyuutirra idhaa hasada hogga inni waanye idhaa wayta hasada inni waanye hin waanye jechuun bar Yatamannaa zawaala ni'ma qananii Rabbiin sii kenne tun akka sirraa deemtu fedhan hin fedhu. Si gala? Waan qananii fakkaate fayyaallee sitti waanya, ilmaan sitti waanya, beekumsallee sitti waanya, uma gaarii hundaa si hin danda'u jecha. Ammoo wanni sun yoo inni waanyoni si laale yookaa waanyon waa afaanin dubbate wanni sun dhibee sitti taati. Budaan je'a waan sanii beekkadhu. Budaan waan san. Aa suuraa kana keessatti hamtuu hundarraa akka maganfatu ajaje. Hamtuu ammallee nama waa falfaluu, hamtuu yeroo malee, hamtuu halkanii, hamtuu dukkanaa, hamtuu nama waa falfaluu, falfalaa fi hamtuu nama waa waanyuu budaa waan kana hundarraa akka maganfannu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabii isaatii fi namoota hunda ajajee jechu wamin sharri haasidin hamtuu isaa haasidin waanyuutirra idhaa hogga hasada inni waanyee jechu.